Rahmatullahi wabarakaatuh. Kuni gorsa gabaabaa si fayyada. Gorsi kuni akka amantaa Islaamaatti haxxifachuu fi hamoommachuu Islaamummaan akkamitti ilaala? Haxxisoo jechuun beektan. Haxxisoo kama jedhan tana. Hamoommuullee ni beektan. Afaan banuu jechuun namni wayita waan akkasii sani hamoommu jechuun isii tana. Islaamummaan akkamitti ilaalti isii lamaan tana yoo ka jedhamu taate Rasuulli keenya salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi waan jedhan al-uxaasu min Allah. Haxxisoon rabbi irraa jedhe. Rabbiin haxxisoo san hin jaalataa jedhan haxxisoo ta jedhan tana wallaahi rabbi hin jaalata jedhan. Eega rabbi jaalatee atillee yoo haxxifatte ilmi muslimaa ka rabbitti amante rabbii kee faarfachuu qabda jedhan rasuulli salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Gaafa atiin haxxifatte rabbiin faarfatteetiin hin jette فحق على كل مسلم jedhan rasuulli salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Namni rabbitti amane sihii haxxifattee rabbiin faarfatte yoo ka dhagahu taate isa gammachiisuun isarratti dirqama jedhan dirqama jedhan rasuulli salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Fashammituhu jedhan gammachiisi jedhan nama haxxifatee rabbiin faarfate bira hin tarinii fi cin jettee hin laalin jedhan. Haxxisoon sadarkaa kana qabdi rabbi biratti. Wa amma tasaa'ub hamoommuunoo hamoommachuun innahaa mina shayxaani jedhan isiin tuni shayxaana irraa jedhan hamoommuun shayxaana irraa jedhan shayxaanatu namatti fidaa jedhan hamommuu tana rasuulli salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Shayxaana irraa dhufuu wajjin shayxaanni ammas maal godha? Dahika minhu shayxaanu wayta ati hamoommattu san shayxaanni sitti kolfa. Akka shayxaanni sitti kolfu hin barbaadu. Amantaan keenya akka shayxaanni sitti kolfu hin hayyamu. Kanaaf akkam gootaree? Idaa tasaa'aba ahadukum falyakzim mastaxaa'a. Wayta hamoommatteetiin hin jette afaan walitti qabadhu jedha. Yookaan afaan kee homa cuftee cufi jedha harkaan akkanatti afaan akkasitti bantee hafuu hin qabdu. Haga hamoommattu namni garii wayita hamoommattu akkanatti afaan banaa kana godhataa hamoommata. Shayxaanni sitti tapha. Harka kee walitti qabadhu afaan irra kaahadhu. Shayxaanni akkasitti hin kolfine akka shayxaanni sitti hin taphanne. Shayxaanatu isii tana namatti fida. Shayxaanni gaafa kana namatti fide qilee si buusa si jalaa hin hafu kabajaan qabu. Kanaaf ati shayxaana naasisuudhaaf wayita hamoommatteetiin hin jette afaan kee walitti qabadhu yoo hilkaaniin akkanatti walitti qabuu dadhabde maal gootaree harkuwwan akkanatti cimdu. Namni gariin ammoo maal dalaga wayita hamoommatu akkanatti ofii afaan banee hamoommataa akkana godhata. Auzu billaahi mina shayxaani rajiim jedha ofii afaaniin bara afaan banaatiin akkasii kanatti rasuulli si ajaja. Shayxaana irraa maganfachuun akkuma jirutti tahee Garuu bakka kanatti, bakka hamoommattu kanatti shayxaana irraa wanni kun akkuma jedhan rasuulli akkanatti afaan walitti qabatu. Asiin harkaan akkana godhaa afaan banaa a'uudhu billaahi jedhee dalagaa isaa oofaafiitiin hin jirta. Dalagaa isaa oofaafii jirta. Ka rasuulli jedhan kana harka afaan irra kaahadhu. A'uudhu billaahi jechuun homaa hin qabu. Garuu hadiisni bakka kanatti ka dhufe qabatamaan wayta hamoommattan hamoommuun shayxaana irraayi harka keessaniin ammootu afaan uf cufa. Wasalaamuhu alayhi. Kanaaf obboleewwan kiyya haxxisoo fi hamoommuun islaamummaa keessatti hagana garaagarummaa qabdi. Hamoommuun ammootu hedduu barbaachiftuudha. Rabbillee hin jaalataa nashaaxa namaa kenniti. Hamoommuun ammootu Rabbi ni jaalataa itti gammadaa nashaaxallee namaa kenniti. Haxxisoon jechuudha. Hamoommuun ammootu shayxaana irraa namatti dhufti. Wayita isiin namatti dhufte afaan walitti qabachuu harka afaan irra kaa'achuun waan akkaan barbaachisaati waan amantaan keenya itti ajajju waan taateef isoon tuni kaayoo taqufaa yoo taate suni waan biraati. Taqufaa yoo taate waan biraati isiin beekamtuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Duraanuu biyyattuu balleessee jedhanii. Kun kuni haarawa jedhan kun akkanatti ammoo fudhachuun kun wallahi takkaan agarre jedhan. الحمد لله رب العالمين يا رب فارس هاجرات لك الحمد والشكر لك الحمد والشكر لك الحمد والشكر الله أكبر كان في يدني من كنا أبوني الله أكبر. Rahmatullahi wabarakaatuh. Kuni gorsa gabaabaadha si fayyada. Gorsi kuni akka amantaa Islaamaatti haxxifachuu fi hamoommachuu Islaamummaan akkamitti ilaalti? Haxxisoo jechuun beeytan. Haxxisoo tama jedhan tana hamoommuullee ni beeytan. Afaan banuu jechuu namni wayita waan akkasii sani hamoommu jechuun isii tana. Islaamummaan akkamitti ilaalti isii lamaan tana yoo ka jedhamu taate Rasuulli keenna salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi waan jedhan al-uxaasu min Allah. Haxxisoon rabbi irraayi jedhan. Rabbiin haxxisoo san hin jaalataa jedhan. Haxxisoota jedhan tana wallaahi Rabbi hin jaalata jedhan. Eega Rabbi jaalatee atillee yoo haxxifatte ilmi muslimaa ka Rabbitti amante Rabbii kee faarfachuu qabdaa jedhan Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Gaafa atiin haxxifatte Rabbiin faarfatteetiin hin jette fahaqqun calaa kulli muslimin jedhan Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Namni Rabbitti amane sihii haxxifattee Rabbiin faarfatte yoo ka dhagahu taate isa gammachiisuun isarratti dirqama jedhan. Dirqama jedhan Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Fashammituhu jedhan. Gammachiisi jedhan nama haxxifatee Rabbiin faarfate biran tariniitii cim jettee hin laalin jedhan. Haxxisoon sadarkaa kana qabdi Rabbi biratti. Wa amma tathaa'ub hamoommuunoo hamoommachuun fa'innahaa mina shayxaani jedhan. Isiin tuni shayxaana irraa jedhan hamoommuun shayxaana irraa jedhan. Shayxaanatu namatti fidaa jedhan hamoommuu tana Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Shayxaana irraa dhufuu wajjin shayxaanni ammas maal godha? Dahika minhu shayxaanu. Wayita ati hamoommattu san shayxaanni sitti kolfa jedhan. Akka shayxaanni sitti kolfu hin barbaadu. Amantaan kenna akka shayxaanni sitti kolfu hin hayyamu. Kanaaf akkam gootaree? Idaa tathaa'aba ahadukum falyakdhim mastaxaa'a. Wayita hamoommatteetiin hin jette afaan walitti qabadhu jedhan. Yookaan afaan kee homa cufteen cufi jedhan harkaan akkanatti uf cufu. Afaan akkasitti bantee hafuu hin qabdu. Haga hamoommattu namni garii wayita hamoommattu akkanatti afaan banaa akkana godhataa hamoommata. Shayxaanni sitti taphata. Harka kee walitti qabadhu afaan irra kaahadhu. Shayxaanni akkasitti hin kolfine akka shayxaanni sitti hin taphanne. Shayxaanatu isii tana namatti fida. Shayxaanni gaafa kana namatti fide qilee si buusa si jalaa hin hafu kabajaan qabu. Kanaaf ati shayxaana naasisuudhaaf wayita hamoommatteetiin hin jette afaan kee walitti qabadhu yoo hilkaaniin akkanatti walitti qabuu dadhabde maal gootaree harkuwwan akkanatti cim gootee of qabda. Namni gariin ammoo maal dalaga wayita hamoommatu akkanatti ofii afaan banee hamoommataa akkana godhata. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jedha ofii afaaniin bara afaan banaatiin a'uudhu billaahi jedha akkasii miti kanatti rasuulli isin ajajne. Shayxaana irraa maganfachuun akkuma jirutti tahee garuu bakka kanatti bakka hamoommattu kanatti shayxaana irraa wanni kun akkuma jedhan rasuulli akkanatti afaan walitti qabadhu jedhan. Asiin harkaan akkana godhaa afaan banaa a'uudhu billaahi hin jedhin. Dalagaa isaa oofaafiitiin hin jirta. Dalagaa isaa oofaafii jirta bara. Ka rasuulli jedhan kana harka afaanirra kaahadhu. A'uudhu billaahi jechuun homaa hin qabu. Garuu hadiifni bakka kanatti ka dhufe qabatamaan wayita hamoommattan hamoommuun shayxaana irraayi harka keessaniin ammootu afaan uf cufaa jedhan rasuulli salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Kanaaf obboleewwan kiyya haxxisoo fi hamoommuun islaamummaa keessatti hagana garaagarummaa qabdi. Hamoommuun ammootu hedduu barbaachiftuudha. Rabbiillee hin jaalataa nashaaxa namaa kenniti. Hamoommuun ammootu Rabbi ni jaalataa itti gammadaa nashaaxallee namaa kenniti. Haxxisoon jechuudha. Hamoommuun ammootu shayxaana irraa namatti dhufti. Wayita isiin namatti dhufte afaan walitti qabachuu harka afaanirra kaahachuun waan akkaan barbaachisaati waan amantaan keenya itti ajajju waan taateef haxxisoon tuni kaayoo taqufaa yoo taate suni waan biraati. Taqufaa yoo taate waan biraati isiin beekamtuudha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.